Harka fuunee akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota Bulloo Entertainment. Kun Bulloo Entertainment qophii aartii keenyaan jedhuun kan isin biraan ga'udha. Kan karaa YouTube keenya isin qaqqabu kunoo eegaleeti jira. Har'a immoo giddugala aadaa Oromootti argamuudhaan fiilmii Biqilaa Asfaw barreesse Finnaaf jedhu eebbisiisuuf jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti waliin turaan affeerraa keenya. Biqilaan fiilmii tokko hojjechuu yeroo jirutti fiilmii lama kan inni hojjete kanaaf iyyuu abdii isa barbaachisaa. Waa'ee taphannaasaa Naannoo isinitti galatoomaa namoonni fiilmii keenya daawwachuuf galmaa kana keessatti argamtan hundi keessanii akka kanatti nu wajjiniin hirmaattanii eebba fiilmii keenyaa miidhessaa jirtanii baay'ee guddaa galatoomaa siin jechuun barbaada. Fiilmiin tokko yeroo hojjetame kan sabaati. Fiilmichi kan keenya ta'uu hin taane kan uummata Oromoo bal'aati kan keessan jechuudha. Akkasumas namoota hundumaatiin nu bira dhaabbattan hunduma keessan guddaa galatoomaa siin jechuu barbaanna. Dhaabbatoota gama adda addaatiin nu bukkee dhaabbachaa turtan guddaa galatoomaa siin jechuu barbaanna. Kana caalaa waan jedhu qabu. Gara bakka teessuma isaatti eeguuf deebisaa. Egaa sagantaan keenya duraan dursaa guddaa galatoomii mee maqaa kee guutuu eenyu siin jedhu? Biqilaa Asfaw jedhama. Barreessaa fi daayireektara fiilmii Finnaaf. Meegaa guyyaa irraa kana eebba fiilmii kana irratti kan argamnu mee jalqabuma moggaasa maqaa kanarraa kaanu maal jechuudha mee Finnaa jechuudha? Finnaaf jechuun labataaf yookiin dhalootaaf jechuudha. Bakkaa bakkatti hiika adda addaan qaba. Garuu hiika isaan kan fudhanne dhalootaaf jechuudha. Dhalootaaf. Maaliif mee dhalootaaf jettanii gaafuma kana akkaataa kanaan fudhattanii maal yaaddaniitu maal hubachiisuu barbaaddaniitu laata? Egaa seenaa fiilmii sana irratti hundaa'e bu'uura fiilmii sana irraa keetti maqaan kun kan ba'uu danda'e. Maal jechuudha jechuun dhaloonni maalirraa hubataa dhaloota akkaataa kamiin maal hubachiisuuf heetaniitu? Fiilmiin waan hawaasa tokko keessa jiru calaqqee hawaasa keessa jiru karaa ittiin mul'istuudha. Sana mul'isuuf immoo seenaan seeneffamuu hin jiraata. Seenaa sana irratti hundaa'ee maqaan moggaafamu hin jiraata. Egaa waa'ee fiilmii kanaa diiteelii jalqabaa malumaattis sana hagas nantiin hin jenneefani garuu seenaan fiilmii sanaa bu'uura godhatee kan ka'e dhaloota irratti hojjechuu kan jedhu waan ta'eef kanuma irratti hundaa'eeti. Mee fiilmii kana hojjechuu fi hagam sanitti fudhatee bu'aa ba'iinas keessa jiru maali jechuu dandeenya? Fiilmii kana yeroo dheeraa nutti fudhate waraabbiis maalis dabalatee egaa gara waggaa tokko nutti fudhateera. Sababa rakkoo biyya keessa jiruunis waan wantoota adda addaatiinis yeroo akka yaadnetti eebbisiisuuf irratti hojjechuu hin dandeenye sanarraan ka'e yeroo dheeraa nutti fudhateera. Hojiin isaa immoo hojii sadarkaa isaa eeggate industirii fiilmii Oromoo keessatti bu'aa tokko kan dabalu akka kanatti irratti yaadnee kan hojjennedha. Mee waatana kaastee keessumaa industiriin fiilmii Oromoo kana qofa otoo hin taane artiiwwan biroo haga deeman sabni Oromoo bal'aa agatee guddaa agatee haga sana hin tarkaanfanneedha. Hagam bu'aa buusa hagam akka tokko tarkaanfachiisuu danda'a jettame? Egaa hojiin hojjetamu kamiyyuu coba tokko hin dabala bu'aa tokko immoo buusa. Egaa kanaaf dhaloota duuba jiranii fi dirree aartii gama fiilmiitiin jiru karaa saaquu keessatti gahee guddaan qabaatee yaada. Mee akkuma beekamu fiilmiin afaan Oromoo hundi keenya kan beeknu eelaadha kan dura as ba'e fiilmii ammayyaa jechuudha. Fiilmiiwwan biroo hin dhufu achumaan yeroo tokko deebi'anii badu. Mee fiilmii kana har'aasitti eebbisiistaniittu boritti fufiinsa isaaf namni akkaataa kamiin illee daawwachuu danda'a akkaataa kamiin deemtanii hawaasa biraan ga'uuf maal kan karoorfattanii jirtan? Dhugaa dubbachuuf
Kanaan dura fiilmiin nuyi miixuu kan jedhu kan hojjenne yeroo ammaatti yuutuubii irratti gadhiisneerra. Yuutuubii Oofilmis jedhu bannee yuutuubii irratti gadhiisneerra. Isa kanas akkuma daandii miixuun irra hojjetamee hordofuudhaan hanga ta'e tokko saba biraan ga'uu hin dandeenya. Otoo harka keenya irra hin turunis yeroo gabaabaa keessatti saba biraan uma geenyenne yaadna karaa sooshaal miidiyaas karaa adda addaas. Fiilmiin afaan Oromoos haa ta'u hojiin aartii Oromoo haga barbaadame hin tarkaanfanneedha. Kanaaf waa sadii waa lama kaasa namni tokko deeggarsatu hin jiru. Lama qulqullinaan illee hojjetamuu dhabuu wanna jiru kanaan dura komiitu ture. Mootummaa biras xiyyeeffannoon hin turredha. Ati akka barreessaa tokkotti meeqadha? Ija kamiin ilaalta? Gama mootummaa biraa deeggarsi hin jiru kan jedhuu fi dhibbaa deeggarsi hin jiru jechuun nama dandeessa. Xalaa deeggarsaa barreessuu irra kan hafe deeggarsi gama mootummaatiin tokko iyyuu hin jiru. Inni kun dadhabina guddaadha. Hawaasa keenya biratti fiilmiin hamma kanatti bal'atee hin baramne. Inni kunis rakkoo mataa isaa danda'edha. Fiilmiin hojjetaman baay'een isaaniis hawaasa bira gahuu hanqina baajataatiin kan ka'e harka namoota harkatti hafaniiru. Kun dhiibbaa gaarii dhiibbaa uumeera. Egaa qulqullina gama jedhuun immoo dhugaa dubbachuuf yoo ta'e yeroo fiilmiin afaan Oromoo babbareedoo hin jiru fiilmiiwwan babbareedoon hanga tokko hojjetamaniiru garuu saba bira gahuu hin dandeenye namoota muraata yeroo tokko lama eebbifamanii harka nama dhuunfaa harka hin jiraatu warri sun gara saba bira bal'inaan gahuu dadhabuu isaaniitiin rakkoo wal fakkaatan akka uumamu godheera. Injiroo amma fakkeenyaaf nuyi artiist qabeettuu dargaggeessi yuutuubii irratti waa baay'eedha kan argaa oollu fiilmiiwwan isaa ta'u qosawwan biroollee waa hedduudha kan argaa oollu sun sadarkaa isaanii eeggatee waan amma teekinooloojiin irra jiruun hojjetamaniiru dhugaa hawaasa keenya keessa jiru immoo sana ibsaniiru jechuu dandeenya akka barreessaa tokko. Kan ibses jira kan hin ibsines jiraachuu danda'a garuu waan ni beekuun irra jiru calaqqee tokko uumuu danda'udha ni jalqaba. Inni maal seete waan hin jirre maal dubbatta hojjetamaa hin jiru. Isa hojjetamaa hin jirre immoo tokko lama sadii kan hojjetame sana immoo qeequusii deeggaruus hin dandeessu. Hamma hojjetamaa jirutu jajjabeeffameeti saba bal'aa qabnaa hojii bal'aa hojjechuun hin danda'ama. Isa kanaafitu haga tokko dudduubatti harkifataa tureera. Egaa kana booda immoo uummata harkaanfatanne yaadna. Mee egaa miidiyaa irrattis yeroo baay'ee nutis gaafannu deeggaruuf qophiidha jira hundumtu sadarkaa afaanii qofatti sadarkaa jechaa qofatti gaa isiniin akka aartii keessatti mee maaltu isin mudata maaliif namni hin deeggarraadha hin deeggarru hin jiru garuu qabatamaan maaltu jira jechuu dandeenya mee kufuuwwan isin mudata. Egaa argitee fiilmii tokko hojjettee sooshaal miidiyaa irratti gadhiisuu jechuun baay'ee ulfaata. Maaliif baajata isaa deebisuu mitiitii namiyyuu hagas badaa yuutuubii irratti ilaaluu hin barre. Kun hir'ina guddaadha. Isa kanaafi nama keenya hojjettee harka kee keessatti hafataanaan hojjettee siniimaa adda addaa irra galchuu hin dandeessu akkuma fiilmii afaan biraa yoo ta'e nama hojjetu sanatti mooraalii isaa xiqqoo ishee duubatti hin deebisa. Nama yeroo baay'ee namoonni fiilmii tokko jennee dudduubatti hafna. Maaliif inni jalqabaa bu'aan qabu lammaffaa humna ittiin hojjetantu dhiba. Waa'ee qulqullummaa haasa'uu irra hin geenye hawaasa biraan ga'uun dadhabamaa jira. Isa kanaafanii waa'ee qulqullummaa isaa jabina isaa hagas hojjetameera nuun bira dadhabinni jiru haala ittiin agarsiistu carraan naannoo Oromiyaa keessatti gabaa uummachuu hin dandeenye fiilmiin afaan Oromoo ammaatti. Inni kun immoo maalirraa ka'e tokko hojiin baay'eenis hojjetamaa hin jiru lammaffaa warri kanaan dura hojjetamanis milkaa'uun turre kun wal qabatee akka nuuni fiilmii yeroo yerootti namoonni hin hojjenne dhiibbaa uumeera. Kanaaf egaa hir'inni inni guddaanii hojiin tokko hojjetamee saba bal'aa bira ga'ee deebi'ee hojii kan biraa hojjechisiisuu hin danda'u taanaan kufaatiin inni jalqabaa jira. Amma ammaatti akka sabaattis immoo kanarratti hin dammaqne mootummaanis kanarratti hin dammaqne miidiyaaleen afaan Oromoos ta'e afaan biraas yeroo isaan fiilmii afaan Oromoo aartii Oromoo yeroo isaan haala addaatiin dhiyeessan yeroo isaan hawaasa dammaqsan hin argitu. Kun wal qabatee dhiibbaa mataa isaatii uumeera.
Kanaaf eenyurraa maaltu eegama? Namni hundumtuu lafa jirutti ga'ee mataa isaatii ba'uu danda'u irra jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'u, afaan Oromoo afaan hojii ta'u inni gaafa dubbannu fiilmii meeqa yuutuubii irraa qabna? Fiilmii meeqa miidiyaa adda addaa irraa qabna? Namni ammuma fiilmii afaan Oromoo ilaalaa deeme ijoolleen illee nam afaan sana baru. Har'a yoo ilaaltee ta'e daa'imman kamiyyuu afaan Arabaa dubbachuu jalqabaa jiru, afaan Kooriyaa dubbachaa jiru. Maal ilaalaniiti? Fiilmii ilaalaniiti, waan biraa ilaalanii miti. Egaa kun namni kamuu lafa jirutti inni gaazexeessaan, inni miidiyaa irra jiru, inni miidiyaa qabu, miidiyaa irratti awarenessii fiilmii uumu, inni gama mootummaatiin jiru, seektarii kanarra kan jiru deeggarsa barbaachisaa gochuu, hawaasillee uummanni fiilmii afaan Oromoo tokko gaafa ba'u daawwachuu dursa kan isaatiif kennuu danda'u irra jira. Yoo kun ta'e waan daangaa hin qabne jechuun ni danda'ama. Kanaaf yeroo argitu giddu gala aadaa kanattis yeroo baay'ee argina akka baay'ina Oromoof galmi 2-3tu barbaachisa. Kana wajjin maal taajjabdameeti? Isuma kanallee namni ilaaluu irratti dhufee qooda fudhachuun gatiin fiilmii kennallee akka warra kaanillee miti. Isa kanallee dhaloonni maal gochuu qaba jetta keessumaa dargaggoonni. Fiilmii tokko sooshaal miidiyaadhaan beeksistee nama waamuun yeroo hundaan ulfaata. Maaliif miidiyaan adda addaa utuu aweernessii gaarii numa ta'eeti hawaasii hamma dhagee dhufa. Hammi hin dhageenye immoo lafa. Yoo fiilmiin yoo namni baay'inaan gurraa qabaate kanaaf kan miidiyaan barbaachisaadha. Miidiyaan gurra uummataa bira kan ga'uu danda'u. Utuu miidiyaan dursee dadammaqiinsa fiilmii irratti hojjeta ta'eeti nammuu dhagee gara fiilmii deema. Amma utuun dhaga'iin akkamitti nama komatta? Baay'inaan nama baay'ee biraan ga'u dirqama ofii keetii atteetu kanati nama miidiyaallee waa'ee fiilmii irratti dubbachiistu. Sun hafee yeroo fiilmiin tokko eebbifamuuf durfamee qaamni adda addaa utuu irratti hirmaatee hawaasima argama amma ta'e tokko. Ayyeetis galatoomna. Tole, maqaa kee fi gahee hojii keetii yookiin immoo fiilmicha keessatti gahee ati qabaachaa turte. Hayyee maqaan kiyya Maazaafituu jedhama. Gaheen fiilmii kanarratti qabu taatoodha. Micoo aduu jaamtuun bakka bu'ee taphadha jechuudha. Tole, akka yaada keetti fiilmiin kun uummata Oromoodhaaf bu'aa maalii buusattee yaadda? Yookiin immoo bu'aan isaa maal godhattee yaadda? Bu'aan isaa tokkoffaa aartii guddisuu irratti. Aartii guddisuu irratti yeroo jennu immoo amma fiilmii kana waan bareedaa qabatee dhufee daayireektarri isaa baay'ee goobaziidha. Innaa isa qabatee dhufee yeroo namni biraa kan argu kanaa olii hojjenna jedhanii ol kakka'umsa itti dhaga'ama jechuudha. Kanaaf fiilmiin isaa dhufuu isaatiif uummata Oromootiif gatii guddaa qaba jechuudha. Tole, fiilmii kana hojjechuuf maaltu si kakaase? Fedha keetii moo taatee ta'uuf durumaa kaatee fedha qabdamoo barumsa isaa baratteetta moo akkamitti galte gara fiilmii kanatti? Fedha qaba. Ani tiyaatiraan hin eebbifame. Innaa fiilmii hojjechuu nan barbaada. Moor daayireektara ta'uun barbaada. Garuu idileen kun argame karaa taatootti dhufee malee kan duras fiilmii jiru afaan Oromoo hojjedhee ture. Amma sittiin fufaa boorsiniin hojjedha. Sana booda immoo daayireektara ta'uun barbaada. Hayyee afgaaffii keenyaaf eeyyamamaa ta'uu keef galatoomi. Hayyee isinis galatooma. Hayyee maqaa kee fi gahee hojii kee? Maqaan koo Biroo Girmaa jedhama. Taatoodha. Mee guyyaa irraa fiilmiin finnaaf jedhu giddu gala aadaa Oromootti eebbisiisaatii jirra. Mee waa'ee fiilmii finnaaf kanarratti immoo ati moomeen aaktarii taatee hojjetteetta maal nuun jettame? Egaa fiilmiin finnaaf haala bareedaa ta'een eebbifamaa jira. Fiilmichis egeree dhaloota irratti xiyyeeffatee qabiyyeensa. Isaan keessatti immoo kaayyoo seenaa kana keessatti ka'ee kaaraakteroonni sun galmaan ga'uuf waawee isaan jiru keessatti dabarsan irratti kan xiyyeeffatu. Gama qabiyyeetinis gama kaaninis waan hawwataa waan dhalootaaf immoo ergaa qabu
irratti xiyyeeffatee hojjete. Finnaaf kana kan adda isa godhu. Mee fiilmiin Finnaaf aartii Oromoof bu'aa hammamii buusattee yaadda? Industirii aartii Oromoo ol butattee yaaddamoo ammee yaada kennu? Egaa amma haala qabatamaan irra jiru kanaan hojiiwwan aartii kalaqa aartii hojjetaman kamuu hamma humnaatiin hamma beekumsa fi humna jiruun kan hojjetamaa jirudha. Ija sanaan inni ilaallu guyyaa guyyaadhaan hojiiwwan hojjetamaa dhufan fooyya'aadha. Tokkorraa gara tokkotti yeroodhaa gara yerootti dagaagaa humna horachaa bilchaachaa dhufaniiru. Hanqinoonni jiran akkuma jirutti ta'anii haala qabatamaa irra jiruun garuu hojiiwwan aartiin wal qabatan bahaa jiran baay'ee of sirreessaa fi amma ta'e immoo aartii keessatti wantoota fooyya'an agarsiisaa dhufanii jiru. Gara saayinsii aartiitti siqaa jira. Hojiiwwan kaaniin hojiiwwan aartii afaan Oromoon hojjetamaniin alatti hojiiwwan hojjetaman wajjin sadarkaa madaaluu irratti gahaa jirra amma ta'e jechuudha. Kanaafuu haala waliigalaatti fiilmii kana inni ilaallu immoo hojiiwwan amma ammaatti hojjetamaa jiran irraa amma ta'e waan tarkaanfataa tokko fidee dhufeera jedhee yaada. Hayyamee namoota gara boodaatti fiilmii hojjechuuf yaada qabanii fi namoota akkuma keessan immoo aaktiraa ta'uuf yaada qabaniif dhaamsa maal qabda? Egaa ogeessi as keessa jiru kun of jaalataa ta'uun qabu jalqaba. San jechuun maal jechuudha? Aarsaa dhimmoota kanaan wal qabatan yookiin immoo ogummaa kana keessatti mudataniif gateettiin isaanis garaan isaanis sammuu isaanis bal'atee dhufu qaba. Kana keessatti faayidaa dursitee dhufta taanaan waan ta'u miti. Jalqaba namni ogummaa kanatti makamuun barbaadus kan ofitti himu qabu isa kana. Silaatii kan ta'uu qabu kana miti ture. Garuu haala amma qabatamaa amma jiru kanaani aartii kana gara investimentiitti reefu jijjiiraa jirra. Kanaafuu namni ogummaa kana makamee hojjechuu barbaadu kaayyoon isaa aartii saba Oromoo kana dagaagsuu hojjechuu tarkaanfachiisuu kana keessatti dhagaa ogummaa isaa kan dhuunfaa isaa kaa'een darba jedhee ho'amanii qofa kanatti makamu qaba jechuudha. Kanaaf osoo ofiin qopheessiin dhufee eenyuyyuu komachuu hin danda'u. Kun immoo rakkoowwan erga galtee booda laaltuu jiraachuu danda'a tarii. Kanaafuu warra haaraa dhufaniif kanan jedhu isa kana sacrificationin yookiin immoo aarsaan akkanaa kun kaffalamuu baannaan immoo ogummaan kunis dagaaguu hin danda'u. Nuti amma kan gochaa jirru warri ogummaa warri buleeyyii ogummaan kanaan nu dura jiran sun wantoota hedduu keessa dabarsanii asiin ga'aniiru. Dhaloonni amma jiru kun immoo ba'aa isaan irraa fuudheetu ceesisuu qaba dhaloota dhufutti jechuudha. Kanaafuu tarii waan faayidaa fi waan faayidaan wal qabatu immoo waan kanarraa argachuu qabnu yaaddanii akka dhufne sun ilaalcha irratti yeroo irratti hojjechuu nu barbaada sirriitti jechuudha. Manneen barnoota aartiin wal qabatan sirriitti dagaaguu banamuu qabu. Istuudiyoowwan fiilmiin itti hojjetaman garaagaraa uumamuu qabu. Investoroonni garaagaraa ogummaa kanarratti invest gochuu baruu qabu. Ogummaa mootummaanis akka mootummaatti ogummaa kanaaf xiyyeeffannaa kennee haala mijeessuun irraa eegama. So tendensiin kun bakka hin jirretti ogeessi dhufuu chaalenjiiwwan kanaaf of qopheessee dhufuu qaba jechuudha. Kanaafuu warra haaraa dhufaniif ergaan qabu isa kana. Hayyee yoo mataatiif gaaffii kennaaf waan gara keenyatti dhufteef hedduu galatooma. Hayyee isinis galatooma. Egaan daawwattoota keenya qophii amma ammaatti simbiraan gaa turretti bu'aaraa fi irraa barachaa ittis bashannanaa akka turtan abdii qabna. Egaa fiilmiin Finnaaf haalli eebbasaa kana fakkaata ture. Hanga xumura qophii keenyaatti waan waliin turtaniif galatooma. An Amaanul Waaqturaan ture.